General Jagama Kello Bisa Kuno Asi Bio Amigaro Tikuno General Jagama Kello Echan Isa Akabektan. Ya nama Macha Tulama Ani rakkon qaba afaan Oromootiin dubbachuu baay'ee na dhiba. Wanni na dhibuuf ani Oromoodha. Oromoo akkan ta'e nan amana. Itti nan boonas ani Oromoodha. Waggaa 50 na ta'e ergan biyyaa na baasanii. Maaliif waggaa jettanii rakkoon biyya Oromoo ga'e nan jedhan suni anas na ga'eera. Waggaa 50 narraa Akkuma bultii lamatti Jaagamaa Naamboo biyya Maccaati ba'ee waasii deeme malee biyya moo hin danda'u jedheet namni waggaa Saamboo moo achi ji'a 4 keessatti ergasii yammaree hamma ammaatti biyya Ormaatan taa'e malee faqaadafillee ji'a tokkollee deebi'ee hin beeku. Ammas gaa wajjuma amma kii dubbadhuudhaan jettanii kanumaanan itti deema. Ofii akkan beekutti isinitti ibsuu hin danda'u. Ta'us immoo walitti somma kee maaliif makinaan hin jedhina. Egaa lammaffaa kan inan jedhu biyya keenyaaf guyyaadhaan walitti baanee wanda biyya keenyaa ta'u kan dubbachuudhaaf nu dandeessise majammara waaqa nu uume galannaa ga'uuf. Eega isa galatooffanne as deebineeti isa duratti Koloneel Alamuun dubbatettan deebi'a. Maccaa fi Tuulamni waggaa biyya kanatti dhaabbamu alaamansaa maaliif dhaabbame waggaa jedhame manni tamaarii akka hojjetamu karaan akka hojjetamu jedhanii waggaa kana walga'ani anis keessan jira. Amma duratti waggaa asitti mansan dhageessaniistu bolonkomiidhaa jammaramee amma gindi baratitti komitee san keessan jiraanis. Waggaa kana goonummoo gosa liyyinnatiin qabu hundumtuu gosa tokkoon Sidaamnis, Oromoonis, Tigreenis, Guraagenis namni biyya keenya keessa jiru hundumtuu wal geenyeet wajjin wanna kana dhaamne. Kana bichaa miti immoo kana fuuldurallee gizee xalaanni dhufee biyya keenya qabate xalaanni walitti nu naquudha jedheet Sidaama fi Oromoo biyya keessaniin kaaftanii jedhanii waggaa walitti naquu barbaadani obboleessa abbaa kootii ilma obboleessa abbaa kootii Fitararii abbaa Dooyyoo waamii hin beektu sin hundumtuu maqaa isaanii inni idimee keessan waa tokko obbo Damisee Kabbadaan innaa dubbatane nama keenyaaf akka ifa ta'uun barbaada. Oromoon lafa Oromoodhaa deebisuudhaaf innaa jedhani lafta abbaa lafaadhaaf deebisaatti bilisummaa Oromoo jedhamee odeeffamu sanaaf akka waliin fakkaanneef obboleessi keenya nan galateeffadhaa waan gaarii na yaadachiise. Nuyi lafti abbaa Oromoo yaadeebi'u hoo jenne jaarsoliin keenya keessumattuu seenaa Oromoo hin beektu. Minilik dura namni abbaa lafaa jedhamu biyya Oromoo keessan ture. Lafa kana Rabbitu uume, aduu Rabbitu uume,
saba Oromooti. Namni lookoo harkifate tulluu sanii as malkaa sanii as guddoo kanaa as kan tola isaatii kan malkaatii namni jedhu hin jiruu tureeyyu seenaa Oromoo keessa ture. Minilikutu dhufee qalaada xaalee buusee lafa Oromoo gargar qoodee akkasitti abbaan lafaa dhufe. Nuyi ishii durii sanitti deebinee uumaaf duudhaa keenyatti deebinee sabni Oromoo kun lafa isaa kanaa akkamittan qotadhaa akkamittan nyaadhaa kan jedhu kana yoo biyya isaa kana harka godhate booda paarlaamaa Oromoo dhaabbatee ofuma isaatii seera tumate seera saniin lafa gargariira ta'a jechuudha. Malee lafti abbaa lafaatii hin deebi'aa jechuu miti. Lafti Oromoodhaaf deebi'a. Oromoon immoo ofuma isaatii seera ofiitiin gargariira ta'a jechuudha. Kana naa baradhaa. Akka gaaritti qalbeeffadhaa. Namni Oromoo ta'ee dhalate tokko ciisanyaan ta'u lafan dhabuu jenna nuyi. Bara dargii awaaja lafaa kana warra baase keessaa warra kanaa wallaansoo godhe keessaa nuyi tokko ijoolleen adda bilisummaa Oromoo keessa hojjettu labsii lafaa san warra baase keessaa tokko garuu awaaja sanitti isin dhimma hin baane qottuu dargii taatanii turtan. Akkas ta'uun irra hin jiru gara fuulduraa. Ofuma keessaniif murteeffattuu jechuudha. Lafa ofuma keessaniif biyyi walitti yaa'ee seera tumatee lafa qotatu kan mana irratti ijaarratu kan horii tiffatu ofuma isaatii godhataa jechuudha. Kana nuu qalbeeffadhaa. Akka diinni nurratti odeessuu miti. Waan biraa waa'ee tokkummaa kana saba Oromoo qalbeeffadhaa. Sabni Oromoo tokkummaan jibbu. Tokkummaa irraa sodaas hin qabu. Biyya bal'aa qabaa. Dinagdee bal'aa qabaa. Oromoon muka guddaa tokko. Warri kun akka dameetti illee ilaaluu dandeenya. Dameettu dameerraa mukarraa fottoqa malee Oromoon eenyumarraa hin fottoqu. Oromoon kan jibbu nuyi kan balaaleffannu garbummaadha. Hacuuccaadha. Cunqursaadha. Aadaa ofii seenaa ofii dhabuudha. Dinagdee ofii dhabuudha. Kana hin balaaleffanna. Kanaafi tokkummaa yoo biyya keenya biyya Oromoo ofii keenyaa bulfannee warra kaanii wajjin walqixxummaa fi bilisummaadhaan wajjin bullaa kanuma jechuudha. Nuyi saba biraan jibbinu tokkummaas hin jibbinu. Kanuma nu baraa fayyaadha. Akkam ooltan isiniin jedha obboleeyyan kiyya. Duraan dursee waaqa asitti har'a waliin nu ga'e kana galatoomfadha. Kutaa Baaleetii fi kutaa Arsii jechuun akka tokko ta'e hin beeytanii Arsii irraa fi akkasuma namni Baaleellee har'a waan asitti hin argaminiif isaan lameenuu bakka dhaabbadhee dhaamsa isaanii yaada isaanii isinii dhiyeessa jechuu kiyya. Nummoo manguddoo kutaa 11 irraa walitti qabamnee jidduu ilmaan Oromoo nagaa buusuudhaaf jidduu dhaabbata sagantaa poolitikaa Oromoodhaa ka bakka 5tti addaan bayan akka tokkicha ta'aniif carraaqa godhaa akka turre kanaan durallee dhageettanii jirtu. Kutaa hundarraa walitti qabamnee maqaa saniin nu hundinuu asitti yaamamnee har'a asitti ayyaana kanarratti argamuudhaaf nu yaamanii asitti argamnee jirra. Iddoo keessan jirra. Koloneel Alamoo yaamisa isaan nu godhaniif baay'ee isaan galatoomfanna. Yaa obboleeyyan koo kan Maccaa Tuulamaa dhaamsa kutaa Arsii dhaamsa kutaa Baalee isiniifan hima.
akkam nuuf jirtanii fayyumaa nagayaa akkam nuuf jirtanii nagumaa fayyumaa dhaamsa biyyaati jechuudha kun baga wajjin geenne ayyaana ulfinnaa ayyaana bilisummaa malee waaqatii hin qabdu jiruun ilma namaa shanilleedhaa miti jahalleedhaa miti oromiyyaan takkuma dhiira jabaa qabdanii barisin uf keessaa konoleel alamuu kormicha qixxeessaa oromoof hojjetee seenaa guddaa ka isa boonsisa ufii dulloofnan illee isinii bakka dhaabee kunoo ilma isaa kunoo kan mana bira jiru kana laala akkuma abbaatti hojjetaa qabadhaa jabeessa tokko tokkollee seenaa yoo dubbannee maal qabaa maaloo warruma isin keessa jirafaa akka jeneraal Jaagamaa Keelloo kaamariif dubbatan kana warra Maccaatuu lama keessa turan jechuudha warra lubbuun jiran keessa hedduu lakkoofnee waliin ga'uu dadhabnullee hanga yaadadhe tokko tokko akka walaluutittiin isinii dhiyeessaa Baqqalaa Mokonnin faa haa yaadannuu akkasuma abbaa isaanii Balambaraas Mokonnin Osanu Giraazmaach Mokonnin Osanu egaa darajaa isaanii nan wallaaleessaa Qanyaazmaach Mokonnin Osanu seenanii yaadataa warra dabree jiru kan Maammoo Mazammir kan Taaddasaa Birruu addaanuu hin baasuu walumatti naansaa ka isaanii wajjin du'ee Haayiluu Raggaasaa isa kam dubbannee isa kam haadhiifnu Haayile Maariyaam Gammadaa Mokonnin Osanuu Oromoon gootummaa dhiira hedduu qabdi ka akka Kabbadaa Buzunash akka Daawit Abdii heddumatu jira waliin ga'ullee hogguu dadhabne warra amma nu bira jirullee ka boodarratti yaadadhee akka obbo Baqqalaa Nadiifaa warruma wajjin jiranii Koloneel Saaluu Birriifaa akkasumallee Balambaraas Balaachoo Dhaabaafaa nama tokko jiru ka ammaas jiru jechuu kiyya kan irraanfadhellee dhiifama naa godhaa lakkoofnee hin fixnu jagnoonni Oromoo hedduudha egaa kanaan boodan gabaabdumatti waan waa sadi qabuun isinii keessa bahaa kan duraa Oromoon nama jibba jedhanii faa dubbatu warreen nu jibbutu akkas nuun jedha malee Oromoon nama jibbu dhugumatti namtichi chaartara fudhatee wajjin nagaan teenna jedhee jiraate nu keessaa kaadamni jedhee qawwee namitti dhukaasu hin jiru akkuma inni dubbatan isaanii kunillee beekamuu qaba ka biraa immoo tokkichummaa barbaachisa tokkichummaa Oromoo jechuun Oromoo jiraachisu irratti waliigalu irratti addaan faca'uun hin barbaachisu tokkichummaa Baasuun irra jirra obbo Dharraa Maammoo Sooddoo Jiddaati naannoo Sooddoo Jiddaatti dhufan waa'ee ayyaana keenyaa ibsa nuu kennu obbo Dharraa Maammoo Dharraa Maammoodha Dharraa miti bakka walgahii guddaa kanarratti nagaan jedhee maqaa dhaabbata Dimookiraasii Oromoo Sooddoo fi Jiddaa isin galateeffadha. Walgahii kanarratti
kanarratti kan argamtan hundaa ani Oromoodha. Akkuma gasilaa jedhan koron jeneraal akka jedhan sanitti afaan Oromoo sirriitti wannan beekneef hoggaan afaan Oromoo dubbadhu kuni eessa dhufee naan hin jedhina. Yoo Oromoo ta'e maaliif afaan Oromoo hin beeku yoo jettan bakkan itti guddadhee katamaa Finfinnee keessa wanna ta'eef akkanumas Sooddoo akkuma isin beektan keessatti gosa biraa wanna jiruuf afaan keenya mammakee jira. Akka kiyya Oromoo ta'ee afaan Oromoo barreessee kan hin beeknu bakka hundaa jira. Kuni isin hundaa wanna beektanii. Haa ta'u malee Oromummaan keenya kan nu dhoowwuu miti. Wallaansoo keenyas Oromummaa keenya kan akka hin jijjiiranneef. Dhaabbata Dimookiraasii Oromoo Sooddoof jedha Oromoo Sooddoo keessatti jiru walitti qabee adda bilisummaa Oromoo wajjinis walitti ta'ee akkanumas Oromoo hundaa wajjin takka ta'ee Oromiyaa ijaaruuf guddisee ta'uusaa isin ibsaa. Sooddoof jidda keenya olgii irra kanatti kabaja guddaa wanna laaluu fi anaa fi koree keenya keessa kan jiran isin bira jirra. Waan tokkoon isinii ibsaa. Poolitikaa bichaa miti ikoonomii irras walitti taanee wal gargaarree akka Oromiyaa keenya guddifnu isinin gaafadha. Aliitu waayaan keenya ibsanuu kenna. Walloo dhufanii Abbalayaan koo warra Meechaa fi Tuulamaa akkanumattis immoo warra kutaa 10 irraa Oromoo dhufan hundumaafuu maqaa uummata Oromoo Wallootiin isiniin galateeffadha. Rabbii guddaa asiin immoo uummata Oromoo kutaa 10 walitti qabee hundin keenyaa wal geenyee waan dhibdee uummata Oromoo keessa jiru wal haasofnee dhibanaa keenya rakkoo keenya hiikuu danda'uuf waliin nu qabee galanni kan isaati jedhee san galateeffadha. Akkanumattis uummatni Walloodhaa bara 400 olii cunqurfamarra jira, qabsomarratti jira. Haa ta'u malee immoo bara 300 uummata Oromoo biraarraa oduma qabsootti wal'aansatti jiru bara 300 duuba cabeeti ummanni Walloo eegasanii isin amma bara 500 qabna Minilikee kan nudaa kee kan jettan ni bara 400 guutuudha qabsoo fi cunqursamatti kan jirru gaafa nu cabne ummanni Oromoo guutumtuu bakkatti cabe. Ammas waan isni dabarsurra haasaa isinittiin dheeressu ummanni Oromoodhaa bakka jirtanitti Oromoo Shawaa, Oromoo Wallaggaa, Oromoo Walloo, Oromoo Arusii, Oromoo Harar, Walloo duun jedhiin dhiibdeen bakka jirtu hundatti akka walitti dirmannee wal barannuuf kana dhaamsanii dabarsa. Tokko guru kotame tokko zim jedhee kolfuun akka isinirra hin jiraanne bakka dhiibdeen yuutsanitti hundinuu walitti akka dirmannu kana dhaamsanii dabarsaa dubbisiin dhiyeessuun nagaatti isin jedha. Mucaan kiyya kunuunsa kana akka naa beektanii kanarra waanan isinitti dubbadhu qabu. Mana tamaarii kana ammoo lafa kooristii akaakayyuu kiyyaat itti bahee manni tamaarii kun immoo biisa akka beektanii maqaa amantee aadateetiin akkanaa dhaabbatuun barbaada. Isinis akka itti hasaabtanii anis itti hasaabsisaa. Manni tamaarii kun lafa koo'anan kenneef hoggaasan. Inni ilman qabu mitikkiin qabu otoo biyya isaati waraanu ijaadu'eefi maqaan isaa haabu jedhee tan lafa isaa fuudhee rikshaanitti nu hiran harka shan harka tokko keessaa fuudhee kennee sirrittu gaashaayyuu fudhataniiru. Amma manni keenya hundumturraa diigameera. Kunis akka beektamani kanarra waanan dubbadhu qabu gaa. Seeraan deemna. Harargeen bilisa baate jenna. Reediyoo keessatti sennaa dhageenya jaanuun jedhaniif obbo Shamsadiin.
kiyya duraan dursee guyyaa gammachuu kana kutaan tokko bilisummaa bahe jedhanii odeeffamuun hin danda'amu. Akkuma rakkina isin qabdan kana rakkinni jira. Rakkinni keessanis rakkina keenya. Gammachuun keessan gammachuu keenya. Tokkummaa keenya kan irra nu aansu. Manguddummaan hojjenna nuti politikaa keessa hin jirru. Nagaa barbaanna. Nagaa walii wajjin jiraachuu harka keenya walitti laannee tokko ta'uu diina fidduu balleen duratti Oromiyaan bilisummaa baatee jechuu waan hin dandeenyeef kutaa kiyya achi marsitanii ilaalina. Isinii wajjin laalata. Isinii wajjin dhukkubsata. Isinii wajjin yaaddawa. Isinii wajjin gubata. Rakkinni akkanaa kun jira bakkee hunda jira. Yeroo gabaabduudhaa fi Waaqayyoon keessaa nu baasee abdii qaba. Booranni hangafa jedhanii malee Oromoo hundi tokkochuma. Booran egaa nami beektan beektu nami hin beekne ammoo lafti Booranaa gara Dabuub Itoophiyaa kana Keniyaa wal ta'an. Beekte harka wal qabatte diinaa ofii beekte akka lafuu fi bilisummaa baartu barbaachiftu. Dhuguma yoo nu dhageenyu Hareeriyaa bilisummaa baati jedhu. Bilisummaa yoo baani jedhanii bakka tokkoon itti kaa'ani. Yoo bakka tokkoon itti kaa'ani kaanis gula dhufa. Amma yeroo nu duraa gabaabateera waan yaada sanii kennu qaba. Oromoon hunduttuu bakka jirtanitti jabaa